Hi guys, ashuma harka fuunee hordoftoota kabajamtoota qaalii akkuma jirtu nuti salaamtaan tiyya isin biraa geessu isin caala soolii deemnee jirra. Araan tana immoo maal qabattee dhuftee jechuun keessan inni ola. Turtii guyyaa lamaa booda walitti deemnee jirra. Araan tana akkuma yaanii harka jirtan simanee jechuudha. Sababni jalqaba ani itti fuudhees waa hundaa'uu yaanii viidiyoo irratti argaa turtanii sababa gartee raajuu faadhas bultii isaanii gidduu seentee sababa anaa firoo wal beekuutiin ishiin sababa firoo achi dhufte jechuudha. Amijoo tana fuudhees fidee sammuu dangalaa araan tanaa yoo kumti qaatee torbaa lamaa ol onaa jirte jechuudha. Namoota hedduutu keessaa na gaafatu jira. Isinii galee yaani baqa kuunis naan galuutti hin jiru yaani namoota hedduudha. Akkamitti kuunis baqa akkamitti dubartii akkana goota maal maal jaanii jechuudha. Haala ishiin ittiin na jirtu waan qaba waan ta'eef. Amijoo tana magaalaa tana keessa hanga kan beektu achii duraan fuudhee tamaam achi deebisuudhaafis garaa naaf hin taatu. Eessan geessaa yookaan immoo mucoon tun yoo kaabaddee booda eega gartee isaa fuudhee yaada jaamu akkasii barantee wanni biraa dhufti yookaan immoo namni ishii gaafa itti argame anarra rakkoon dhufti jeetiin mana kana teessisuu jira malee waan biraatiif miti. Garuu immoo mucoon tun mana kanatti jechuudha na ajjeesuuf illee yaalii hedduu godhaa turte. Akkuma deematti gartan jechuudha summii nyaatatti gooteetiin na obaastee bas na ajjeesuuf yaanii yaaltee yaaliin ishee mijoonneef. Isin galee san duras araaruu jiru lafatti dabbaa gaazana qabsiisuuf yaaddee bas yaadni ishee milkoonneef malee na ajjeesuuf yaaluu jirti jechuudha. Sababa badii takka malee maaliif waan bakka akkana hin ta'in akkana hin ta'in jeetu dubbadhu. Akka nuti barbaadetti jiraadhaa bakka minaan maal maal jettee jechuudha. Faafaa funa jettee sababa saniitiif jechuudha mana kan keessatti hedduu wal mormaa jira. Innis san booda anis jechuudha sababa saniitiin aareetiin waa hundaa jechuudha miira keessa galee yookaan akkuma isin argitan bakka eebba isin gartee godhiitti yoo wallaaltee anis biluun baay'ee akkas godhe isin galee yaanii wanti ta'ee jira. Ammaan tana immoo waan hin godhu deemanii yaama osuma isin arginu namni bidiyoon turre gaadha. Waan ishiin as keessaa qabdu jechuudha isin galee fuudhee hundaa'u jechuudha kan irraa qabdu deemi si galee mi akkasitti meeshaa ishii kanneen jechuudha shaanxaa ishiitti fudhattee karaa nagaatti yoo deemuu barbaadde haa deemtu jechuudha. San booda akka namni irraa deemtu viidiyoo tana namoonni argitanii ishee qoraarratiti. Namni gartee warri as keessa jiran dhuftanii dubbatu jirtan micoonni beena maal maal jirtan deemaa barbaadadha isin galee namni sun isa argu viidiyoon turre gaadha. Amma akkuma argitan jechuudha yaamiitiin viidiyoo fuula kaameraa duratti jechuudha darsa ishii kenneefi nagaa deemsan ta'uu waan ammoo harka harka yaanii na balleessu deemtu micoon tana. Ee booda immoo ajjeesiitiin adagaa biraa keessa gala waan ta'eef furmaata takka baqa hammaan tana irraa ofu murteesseetiin jira waan ta'eef yaamiitiin dhufaa hanga sagantaa teenyaa xumura sagantaa teenyaa waliin turan isin jaa isheen ala jirti yaamiitiin dhufaa. Otu si malee as deemu gosa dhumi. Ana ajaa badii ajaa badii deemee si yaamu jiraatti otu si galee. Waan isin meera malee barbaadu takkaa jira. Dhageeffadhu. Laal mana kana keessa naabatii walii galuu hin dandeenye argaa jirtaa miti. Laal wanni as dura ta'ee ta'ee jira. As booda immoo dhageeffadhu. Laal adagaa biraa kana naquu deemtaan. An kan hin dhiyeesse ajjeesu argisiisanii bifa kanaan. Atis waa naabatii walii galaa jiru mana kana keessatti. An mana kana keessa wanni isin teessisu jiru. Fakkeenya namni takka karaa guutee yookaan namni si beeku namni gartee yaani akkasii wal beektanii dhufee osoo mana kanatti jechuudha. Kasi dhufu ta'e akkasitti nama kana se'an. Magaalaa tana keessa waa immoo osoo yoo kan hin gassigiisu ta'e yoo achiin kabajju ta'e booda akka tasaa mucaa kana haatu fuudhee yaaniiti rakkoo biraa irra dhufaa jedhee akkas teessisu jira. An si jee san hunda wallaalteetti waa meeqa kan si godhus atumaan na godhu. Ammaan tanaan dhaggeeffadhu. Wanni kotte kotte. Wanni kotte kotte. Meeshaa dhandhee waan qabdu. Isaan kee amma fudhadhuuti karaa tasgabbaaseen makiina irra si kaa yoo ammoo magaalaa keessa gad si baasa karaa barbaade deemta. Dhaggeeffadhu. Anaa deemu ofii deemu. Laal ana amma dhugaa si dubbatu jira si wajji qoosutu hin jiru. Laa anis qoosaa maaltu fide naafis. Maal mana kana keessa tama maal mana kana keessaa qabda si malee. Mana kana nama qoosaa jira yaani nama nagaa jidduu qoosaa jirti. Nageenyi gidduu jiru mi dhaggeeffadhu. Ani eeggadda silaa akka gadi na ajjeeste. Har'a immoo ani si ajjeesurra booda si ajjeesee rakkoo biraa keessa galuu Rakkoon qabu yoo na ajjeestes bar rakkoon qabu atis teessee waan hin nyaanneef jecha naaf yeroo tokko miti. Ta'ee garuu laafina nama tana booda hin deemu eega namni guutuun maqaa hin taane asin na bare yaani karaa deemu qabu sii taanaan hin deemu deemu keessa. Walumaa gosi dhiisee. Mana mana dhiira taanaan eeguun na gabbaasa. Akka isaan hanga mana mana ooluu jirtaa warratti. Anta namoota jiraachuu sin fadhuu lubbuu tiyyaa sirraan dalagu. Danda'a didumaan akkamiin godha si malee. Antaa fayyadatis. Yaa si malee. Boodammoo rakkoo biraa keessa seen mana guddin dalagee Antaa fayyadara rakkoo biraa. Akka hunduttuu si dadhabee jira. Akka hunduttuu si dadhabee jira. Irraa gabbee karaa nagaatiin karaa seeraatiin irraa gabbee. Gaafa nan deemu fedha bor maallaqa kiyya narraa fuutteeti amma maallaqa kiyya fixxee telefoona kiyya taatu fuutee cabsiteeti. Maallaqni kana duuba hafuuti. Maallaqni hangam takkaa seeni si malee. Maallaqa kana kan sirraa. Maallaqa kana duuba hafuuti maallaqni. Laala akka feete gootii sana naan galchu. Yoo maallaqa naan galchu maallaqa barbaachisa maallaqa siif hin gala malee waan deemtu barbaachisa. Guutuu maallaqa yaa naaf hin. Siif hin gala dhimma maallaqaa taanaan. Maallaqa taanaan ammoo amma ishee. Telefoona hiyyeessa amma haaraa naa bitadhu. Telefoona maaliin siif telefoona? Telefoona siif akkan jibsan godhee bara. Laa fedhu ammaan kan akkas cabsu godhe waan Awwa, jaallatee laa, jira. telefoona namaa. Naaf jiituu dhimma maaltu jira. Dhimma telefoona deebinii nan galchuun ammaan tana. Bakki na Sigalee galcha. annama hedduu keessaan dhufee mucoota ni beekna maal maal naan jiru jiru. Kunis namoonni takka takka maatii dubartii maa akkana goote minaa waan ati dalaguu jirtu. Yoo jiraatu taates walumaan jiraan. Waan ati dalaguu jirtu quban qaban. Sanii fi akkamitti intala dhalaa akkana goote intala dhalatti akkamitti taphatte maal maal naan jedhan. Kana hunda garuu an siitu na godhe. Afaan nagaatiin na hojii deemuu jirtu. Anaatu si godhe. As booda immoo kanaa achi yoo lubbuu dandeetee irra tarkaanfii biraa fudhachuu deemu deemu wanni takka natti namni hin dhaggeeffadhu. Haasee nama gabaun asiin se wallahi akkana gurra jiraa takkaa nama bootti hin jiru waan Sorry, si jaabaa. an laal yaa bu'uuraan ragaa fi si hunda jira namaan tana. Ragaa Sagalee kana biyyaa. hin beeku. Maaliif mana kee teessiftaa maal biraan oofin aan jiru jira. Yoo fakkeenyaaf yoo deemu barbaadde maal Oromiyaa akka waan gartee an Nama akkana siin jiru sani si'uu hin beekuuti. An ammaan tana gaafan deemu fedhu siif mana kana keessa na qixaaxee milaafin ammaan tana aabadan mana kana kana hin boo'u afaan Oromootiin sitti hin qabanis. Akka isaan ammaa naan siisee deemanii. Ee ni Firaa dandeessa. manaa kabalatee jiraata jechuudha. Maallaqa kiyyaas naa keessatti maaliin hiisee. Maallaqa irratti maallaqa takka Ana waan isaa mana takkaa godhu. yoo taa'ee nyaadheen fixu. Maallaqa kami hanga ammaan manaa jirtu. Jijjiiras naaf faayidaa. Telefoona. Telefoona wal si cabse dhagee fudhatu telefoona naamni cinqii naamni karaa nama laa osoo inni harki hin dhufu. Tolaan nagaan fayyaa deemu. Jedhamni fayyaa guutuudhaan. Gabboon waan guddaa dhagee fayyaa deemu. Asirraa gabbee mana kana. An fayyaa gabboo baadhee atis akka lubbuun hin jiraanne ni beektaa beektan garuu ni beektaa. Lubbuun maali maal na goota eenyu waa na godha. Yaani maal na goota. Ati yoo maal na goota? Amma waan inni si godhu waan takka si godhu. Akkaan fedheen si godhuu danda'a si godhee si garsiisees. As booda immoo tana booda lubbuu tee si baaseetiin si galee miidhee fayyaa na ajjeesu bas na ajjeesu yaan bakka tana geesse anas booda dhaggeeffadhu si ajjeesee miidhaa gara yookaan asii si ajjeesee miidhaman. San ta'uu waan immoo rakkoo biraa sana hin geessu malee. Laal amma haasaa dhiiraa hin barbaadan. Anaatu haasaa dheeraa dandeessisu hin jiru na dhukkubuu jira. Darsa kee dubbadhuuti. Awoon immoo dhukkuba minaamu hunda qaba yaa hunda miti yeroo hunda kana dhukkubamaa kun siyaasaan akka kana beekuu dandeenyu. Fordoon ta'e. Hin fudhadhu. Shaantaa kee amma isin Hin fudhadhu kennu. ammaatu shaantaa fayyaa na Hindi hunda jechuudha. Ofii telefoona fayyaa fi waan hunda fayyaa fide buleessa. Si maali dhaggeeffatu dhimma telefoona inni minaamu telefoona asii cabsee kan cabsuu na godhe kan biraa si kana si wanta koos ta'e maal ni laamisi. Akka dhaggeeffatu jiru ragaan ijoo sila waraabu jiru laata. Ragaan waan feetiifis waraabeen fi. Warra gartee sana jiru an amma booda asirraa iflaan si baase. Asirra bakka barbaade. Rabbi si baasaa Bakka wayii mana. bakka barbaadetti rakkoo hundeessa. Zubaana seete. Hayi, qoy dirqama mana keenya keessa yaanii fakkeenya mana kiyya keessa mana kiyya irraa soo kennan jechuudha. Hayi, egaa saaraan hayi daqiiqaa 5 booda dhaggeeffatu si galeemi. Akkam barbaadu naa gasi baase. Tolaan deeme malee tolaan deeme. Anta rijaa. Naa daddaami si malee ammas. Tamam. Si booda immoo afaan Oromoo dubbate daqiiqaa 5tti darsaan kee walii jaarsa godhatu taanaan. Viidiyoo illee waraabee ni jira silaa dhagaadha viidiyoon tun dhaggeeffadhu. Warri gartee kanaan jiru jirtan asumaan biyya sana waan dandee akkanatti afaan namas jirti jechuudha wantoonni. Saniif guyyaa sana akka isin garee as booda immoo akkam dirqiin ol fuudhanii shaara darbee isin garee kun akkuma arginu jiru kufu daawwattoota biyya warri micoota na biraa gadi baasu maaliif maal maal jirtan micoota naan jaaladhee keessa taa'utti hin jiru isin garee dhugaan dubbadhee afaan namasitti. Akkuma isin amma argaa jirtan jechuudha. As booda immoo ani yookaan micoota na ajjeesite rakkoo keessa galaa jedhu bira nagaan nu biraa gabbaasaa jedhee yaanii wani viidiyoo irra gaarii irraa waraabuu jira. Akka waan an jaaladhee yookaan bira teessisuudhaaf akka isatti qabee taa'uu jiru warri akkasii jiraatan jechuudha. Warri immoo micoota nyamaan waan jirtan as boodaan gabbaasee dirqiidhaan shaa irratti isin darba deeman ni barbaadatan na biratti barbaadatan jechuudha soota cooreessan. San ta'uu waan yoo isin deemuu diddee duuti teessan dhuftanii isin fudhatan isin galee isinis jechuudha iddoo biraatti wal deemanii.